Ashama harkaan fuunee akkam jirtu hordoftoota daandii barnootaa nagaan keenya lafa jirtanitti isin akka qabu jechaa guyyaa irraa kanammoo barnoota afaan oromoo keessa kanan isiniif qabadheen dhufeen jiru jechoota jabaataa fi jechoota laafaadha. Garaan garummaan jechoota jabaataa fi jechoota laafaa qaban waliin kan ilaallu ta'a. Egaa jechi tokko kan inni jabaachuu danda'u yoo qubeen dubbifamaan gosa tokkoo lama ta'edha. Jechi tokko immoo kan inni laafuu danda'u yoo qubeen dubbifamaa gosa tokkoo tokko ta'edha. Kanaaf namoonni maatii daandii barnootaa hin taane sabiskiraayib, sheer, foloo gochuu hin dagatinaa. Akkasuma namoonni biyya alaa fi biyya keessa teessanii barnoota afaan oromoo qubeerraa kaastanii hanga barreessuuf dubbisuutti barachuu barbaadan karaa lakkoofsa bilbilaa fuula iskiriinii irratti argamu kanaan nuuf bilbiluu hin dagatinaa. Dubbii kan jedhu kun jabaatee jira. Dubbii kan jedhu baarratti jabaatee jira. Kun immoo dubii jedha. Dubii. Qarree, qaree, yaaddoo, yaadoo, birraa, biraa, harree, haree, furrii, furii, baloo, jirra, jira, murree, maree. Egaa hordoftoota keenya hanga torban mata duree haaraatiin wal arginutti nagaan nuuf turaa.